Ilmi isaanii Ammaar baga gammadee, hawaasni guutuun ilmaan isaanii kadiin illeen isaanii ilmaanii obboleewwanis hiriyyoonni baga gammaddan. Takka akka naa obsitan barbaada. Duraan dursee abbaa hawaasaa, abbaa kitaaba kanaa kan tehe baabaa keenya Sheekh Amiin Ibroo galatoonfanna. Harka Sheekh Mahammad Haamiddiin irraa akka naa fudhatan inshaa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shemin ወደዚህ እዚህ akkana kun. Itti aansuudhaan abbaa waltajjiitis tahanii sagantaa tana qindeessuudhaan kan ustaaza isin nuu dhaabbattan ishee. እዚሁ ቆዩ። Galatooma baabaa, jazakumullah. Itti aansuudhaan sagantaa kana milkeessuu keessatti qooda guddaa kan qaban miseensa Caffee Oromiyaa kan tahan Ustaaz Gaalii Muktaar. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Namni beelawee fakkaata, sagaleen hin jirtu. Aya, itti aansuudhaan Hamzaa Sheekh Ahmed. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inshallah Hamzaa bakka bu'anii. Okay, Zakariyaa nu fuudha isin. Hamzaa bakka bu'aati nu fuudha inshallah. Itti aansuudhaan Nabiil Ahmad. Nabiil Ahmad. Inshallah Nabiil bakka bu'uudhaan Haaji Abdulatiifin nu fuudha inshallah. Nabiil Ahmad. Itti aansuudhaan ustaaza keenya Ustaaz Heydar Kadiir. Allahu Akbar. Ustaaz Heydar Kadiir. Yoo isaan bahanii jiraatan Ustaaz Gaalii nu fuudha bakka bu'ee inshallah. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan Injinar Gaalii. Abdurazzaaq Mahammad. Abdurazzaaq Mahammad. Ayyee, bakka bu'aan isaanii baankii Raammisirraa namni tokko nu fuudha. Oh, Abdurazzaaq dhufee jira. Hayyaak Allah. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan jamaa'aa naannoo Shaggar. Jamaa'aa Shaggar isaan bakka bu'ee kan nu fuudhu obboleessa keenya Zakariyaa ta'a inshallah. Jamaa'aa Shaggar. Maasha Allah. Zakariyaa, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayyee, itti aanu Abdulaziz Ahmad. Abdulaziz Ahmad. Abdulaziz Ahmad isaan bakka bu'ee kan nu fuudhu Haaji Abdulatiifuma ta'a ammallee inshallah. Haaji Abdulatiifin nu fuudha. Itti aansuudhaan Aadam Abdallaa. Maasha Allah. Bakka bu'ee kan nu fuudhu Abdurazzaaq Baankii Raammis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan Jamaal Ahmad. Jamaal Ahmad. Bakka bu'ee kan nu fuudhu Ahmad Hashim. Ahmad Hashim. Itti aansuudhaan Sheekh Jamaal Aliyyi. Sheekh Jamaal Aliyyi. Bakka bu'uudhaan kan nu fuudhu Dr. Muhammad Salah ta'a inshallah. Itti aansuudhaan Sheekh Mahammad Nuur Ahmad. Miseensa paarlaamaa Itoophiyaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Jamaal kana. Ayyee. Sheekh Mahammad Nuur ayyee. Itti aansuudhaan editara keenyaa fi kitaaba kana jalqabarraa eegalee barreessuudhaan akkasuma guyyaa kana milkeessuudhaan yoo xiqqaate baatii 2 ture obboleessa keenya Injinar Jaabir Hussein. Jaabir Hussein. Jaabir Hussein inshallah. Jazakallah khair. Hin jiru? Aya, Jaabir bakka bu'ee namni nuu fuudhu Mubaarik nuuf haa ta'u. Mubaarik. Itti aansuudhaan obboleessa keenya Mus'aab Sheekh Jaabir. Mus'aab Sheekh Jaabir. Ayya. Itti aansuudhaan garee Ahlul Khayrii tan Kanadaa fi Ameerikaa jirtu. Mus'aab Sheekh Jaabir. Jaabir Hussein. Itti aansuun garee Ahlul Khayrii Ameerikaa fi Kanadaa kan Ogaaz Farhaaniin hoogganaman Dr. Nuraddiin of keessaa qabu, Dr. Obsaa, Obbo Kamal Ibrahim, Obbo Muhammad Yoonis, Obbo Yusuf Abdullahi, Sheekh Salah akkasuma Obbo Khadiir Mahammad kan bakka bu'ee nuu fuudhu obboleettii teenya Saaraa Hassan taati inshallah. Takbiir. Saaraa Hassan gara waltajjii. Takbiir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan jamaa'aa bulbulaa bakka bu'uudhaan kan nuu fuudhan imaama ganda sanii kan tahan Sheekh Yaasiin Ahmad. Itti aansuudhaan Abdul Aziz Mahammad kan mana jiru kana inshallah dabre. Kun keenyuti. Sheekh Yaasiin ayyee dhufaa jiranii. Jajjabaadha. Namnis dadhabee jira. Itti aansuudhaan Baay'ee. Amiir Hamid. Amiir Hamid. Waluma duukaa yaa. Itti aansuudhaan Abdusalaam Mahammad bakka bu'ee kan nuu fuudhu obboleessa keenya Musaab ta'a. Musaab Sheekh Jaabir. Itti aansuudhaan Abu Najiib Ali Nuur Hussein. Wow. Sheekh Ali Nuur Hussein. Haa 250,000 fudhate jechuudha. Maasha Allah. Doktooras dadhabsiifne. Itti aansuudhaan Haaji Abdulaxiif Sheekh Ahmad. Awoo, maashaa. Haaji Abdulaxiif Sheekh Ahmad. Itti aansuudhaan Haaji Mukhtaar Mahammad. Haaji Mukhtaar Mahammad. Itti aansuudhaan Ustaaz Sufiyaan Usmaan. Ustaaz Sufiyaan Usmaan. Itti aansuudhaan Suhayb Sheekh Amiin. Suhayb Sheekh Amiin. Suhayb Sheekh Amiin dhufee asumaan as tura ammoo. Itti aansuudhaan garee South Africa tan Haaji Mahammadiin durfamtu, tan Sheekh Kaliil if keessaa qabdu, Sheekh Daawuud, Shaggaa Usmaa'il, Roobaa Xaahir, Abdulaziz Mahammad, Mahammad Jamaal Waariyoo, Abdul Jabbaar, Haashim, Bayaan, Xayyiboo fi Ibraahim if keessaa qabdu. Kun hundi warra irratti hirmaatee jama'aa South Africaati. Inshaa Allah isaan bakka bu'uun baabaa keenya Sheekh Amin Ibroon. Ibsitan. Allah dhumarrattis haasawni gabaabaa taha, san booda abbootii waliitiif. Eshi. Akkuma jedhamaan as turetti badhaasa addaa ልዩ ስጦታ ልዩ ይሸልማል። አባታችን ሼኻችን ዳችን ዶክተር ሼክ ሀጂ ኢብራሂም ቱፋ የመጨረሻ ስጦታ ይሰጣሉ። ተክቢራ ከይቅርታ ጋር ተክቢር። Allahu Akbar! አላሁ አክበር። Allahu Akbar! የሚሸለመው ሰው ደግሞ የዚህ ፕሮግራም ባለቤት የሆነው ብርቅዬ ኡስታዛችን ኡስታዝ አማር ሼክ አሚን ኢብሮት ነው የሚሸለመው። ፕሮግራሙን ያዘጋጀው፣ ይህን ሽልማት በልዩ ሁኔታ ያዘጋጀለት ታናሽ ወንድሙ ሱሀይብ ሼክ አሚን ኢብሮ ነው ያዘጋጀለት። አስኮታ። Allahu Akbar! አላሁ አክበር። አይዋ፣ ማሻአላህ። እሺ፣ siin kun haqqii kooti waan ta'eef siinuu salitti argamte beektu. Kooti siin. እሺ፣ nama badhaafamu waraqaa beekamtiitii fi Allahu Akbar! Boca kana kan badhaafamu kunoo Ustaaz Ammaar Sheekh Amin Ibrooti. Pirezidaantii mana marii dhimmoota Islaamummaa Itiyoophiyaa Doktora kabajaa Sheekh Hajji Ibraahim Hirkaa fudhataa jira. Baga gammadde siin jenna. Baga gammaddan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Eeyyeen. Galatoomaa jennaan. Inshaallah. Amma sagantaa nagaan galaa kan jedhanu baabaa keenya ta'a. Ulfaadhaa. Allahu Akbar! Pirezidaantii Allahu Akbar! akkatti nu deebisaa. Jazaakumullah. Yaa subhaanallah. Allahu Akbar! Egaa sagantaan teenya gara goolabaa geessee jirti. Ammaa obsa jaalalaa tana kan nu turtan gorsaa fi dhaamsa geeffannee gara xumuraa deemnaa. Tafaddal ustaaz. بسم الله، الحمد لله، والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan takka takka dhiifama, waa'ee protokoolaa yaamuu irratti hanqina qaba. Sani dhiifama isin gaafadha. Namoonni har'a asitti argamtan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Waltajjiin tun odoo isin akkanatti hin bareechini hin bareeddu ture. Guyyaan kun anaaf guyyaa ilmaan kiyyaati. Guyyaa ani namumaafin ture guddifachaa Islaamaati. Yeroo hedduu irra deebi'aa ture. Warraa dhaladhee Islaaman na guddifate. Guyyaan har'aa guyyaa ijoollee tiyyaati. Guyyaa kana osoo akkana dhuftanii bareechuu baattanii ani viizaa keeshaa hin qaba ture. Viizaa biyyatti illee na hambiftan jechuudha. Guyyaa galatoomaa isiniin ilmi kiyya Ammaar waan galanni isaa Rabbi isa haa galchuu, isa haa guddisu, isinilleen akka du'aa'ii naa gootaniif barbaada. Imala ani waa guyyaa haasaa kiyyaa annin hokku akkasin naa beekaa. Guyyaa namaa haasawuun arrabni kiyya hiikaadha malee guyyaa tiyyaa ni hokkola. Takkaa miidiyaa tokko gubbatti an ta'ellee takkaa dubbadhee hin beeku. Miidiyaa ufillee nin qabaa beeku. Guyyoo amanni ayyaanni wayta gahe miidiyaa sadii afuriitu natti dhufa, si keeysummeeysina jedhanii. Ani warra lafaati malee warra qilleensarraatii miti je'een. Har'a immoo dirqiin Ammaar kiyyaatu as baase. Amna imala da'waadhaa amata 20 kophaa tiyya imale. Amata 20 itti aanu immoo maatii tiyya wajji imale. Kanaafuu ilmaan kiyya guyyaa iida, iida soomanaa salaateetin bayaan. Namni iida mana gala, ani immoo alatti hin deema. Guyyaa iida Arafaa udhiyyaa qalee odoo isiin dhidhiitattuu biraan bayee deema. Namni immoo mana gala, ani alatti deema. Guyyaa ijoolleen tiyya eeybifamtu ani guyyaa ijoolleen tiyya Qur'aana eeybifamtu Markaza Ibnu Kathiir ani biyya Ameerikaa jira. Mucaan kiyya karraa boodaa ka sheekkonni keenya Sheekh Hajjii faan dhaqan dhibbata dabre eeybifame ani Yugaandaa jira. Maatiitu na wajji imale. Imalti tun imala tiyya qofaami, imala maatii tiyyaati. Keeysaa'uu haadha Ammaar imala tana isiitu na wajji imale, isiin narra imale yoo jedhan ni mala. Ani diiniif jiraadha naan jete. Ani kanin jiraadhu diiniifi malee dunyaafii miti jette. Ammaar kiyya ka xiqqaa umraa godhe ani isaa taa'u. Mannilleen kiraadha. Anilleen waa humaa waan si bira dhiisullee hin qabu. Akkamitti deemaa jeeni. Umriin isii gaafa san amata 19 bira hin dabru duuba. Rabbi Ismaa'iil, Ibraahiim, Haajaraa itti dhiise. Ibraahiim na dhiisii deemi. Imalti tun imala haadha Ammaarii wajji imalle, isii narra imala jechuu barbaada. Ammaar har'a kitaaba barreessu kana ana osoo hin tahin haadha Ammaartu duuba jira. Galatoomi jechuun barbaada isilleen. Nagayaa fi fayyaan jiruu bareedduu Rabbi si haa taasisu jaa. Miti ishee. Sorry, I'm sorry. Dhugaa jirtuutu tana. Itti aansee ani haqiiqatti ani Amiin Ibrooti. Akkasi beekaa. Innillee hin gowwoomu an amma waan har'aa kanalleen hin gowwoomu. Ani hiriyaan tiyya ganda keenyaa jimaa tumatuu jirti. Akkasii beek. Silaa isaanuma wajjiin hin tumadha anillee ni beek. Qooda Rabbii ta'ee Rabbiin fedhii isaatiin ulamaa'ii kana dura na dhaabe malee ani silaa namuma tokko ka duruu khalaas jiruun illeen kuttee jimaa tumatu biyya te Harargee san jimaa hogga ilkeen dadhaban mooyyeen tuman. Sanumaa beek. Waan an taasiseemi. Waan Allaaha taasise. Galatan ummata kiyya irratti himadhullee hin qabu an. Waa tokkollee waan isaanii godhellee hin jiru. Laakiin akkuma Ani har'a waa namni seenan isaanii barraa'uu qabdu. Kuun fuula keenya dura dabre, kuun ammoo warra fuula kiyya dura taa'u kana. Akkasi beekaa. Warri seenaa barreessan qabu, warri seenan isaanii barraa'uu qabdu, warra fuula kiyya dura taa'u ulamaa'ota kana. Ammoo osoo wanni kuni guyyaa kiyya ta'uu baate wannin an ju'u. Galatoomi Ammaar ilmi xiqqaa lafaa ol deemu kan xiqqa da'waa keessa dhalatee da'waa keessa guddate. Gatii ulamaa'ii beeytee seenaa barreessuuf galatoomi, namni si boodan barreessu hedduutu dhufa jechuun yaadaan ja'a sila. Kitaabni kun kitaaba san gartee ni kutee kitaabni. Kitaabni kun gama suurallee isin hin garsiisu. Ani suuraa tanallee waa maxxansaa hin jenne akkasii akka naa beeytan. Kitaabni kun. Ar'a nama Amiin Ibroo beeku kanaatu kitaaba kana qara'a je'ee anillee waa hagas hunda gowwaan ta'u du. Ammoo guyyaa tokko guyyaa kitaabni kun qara'amuutu dhufa. Isin ar'a Allahu Akbaruma itti ja'aa li'annahu wajji jirra wanni ana namni guyyaa ati qamisa xiqqaa tokko qamisa shuumoo ka jennuun dur gaafa nuti ijoollee shuumootti qicannu asiin ol qabnee butaantinis jala hin jirtu yoggaa ol qabne akkuma Rabbi beeku beeka. Namni nama huccuu san uffatee deemu arge odoo inni samiirrallee bararee waan san yaadata. Gaafa inni daaraa keessa daaraa ofirraa gad san yaadata. Ani amma kitaaba kana ittuma naa gammaduu keessa gara malee kitaabni kun ka qara'amu har'aa naa katabi seenaafin siin ja'a. Waan Amiin ta'eefiimi. Kitaabni kun yeroon inni qara'amu ni dhufa inshaallah. Fuula dura qara'ama. Waanin gammadurra kitaabni kun barruun har'a Ammaar barreesse barruu fuula dura as deemtu hedduu nuu banti jechuu kajeela. An gammachuun tiyya sani. Namoota waan irraa kataban qabu. Dhugumaan waan irraa kataban qabu. Warra qabrii dabre malee warra lubbuun jiru warra waan irraa barreessan qabuutu jira. Wanni ilma xiqqaan eegalame, nama hedduu seenaa hin qabne irraa barreeffame kun nama guddaadhaan nama guddarraa barreeffamuu kajeela. Kanaafuu tarkaanfiin joolleen teenya ulfina aalima fiitiif ulfina kennitee seenaa isaa barreessutti seenuun an akka nama da'waa godhuu tokkotti naaf gammachuudha. Rabbiin jazaa gurguddoo isinii haa kafalu. Kanaa olillee deemuu hin barbaadu. Warri har'a asit dhuftanii bakki isin hanqattee teessan kun hundinuu galatoomaa isiniin ja'a. Joolleen addaraashaatu nu duraa banaa tahaa ja'anii galma xiqqaa fudhatan. Isin quba hin qaban galaana kanatu. Akkasiif akki kun nu mudate waanin dhiifama isin gaafadhu dogoggora arra hanqina tokko ka mana kana keessatti argame namoota faraqaan isan gayinillee ta'ee namoota ni yaamna jedhanii ijoolleen yaamina balleessite tahee ka maqaan isaa hin dhawaminillee tahee hanqina mana kana keessatti argame hunda anaatu dogoggora fudhata akka dhiifama naa gootan isin gaafadha. Guyyaan arraa akkan ani umrii hanga hafellee xoorataa hin teenye na taasise. Xooratan Allahu Akbar! Xoorataan kabachiise je'eetin Adaama gale. Dubbiin natti oowwite. Ar'a immoo kuni akkan guyyaa tokko gadi hin teenye na godhe kun. Kunilleen buloona natti dabale jechuudha. Kanaafuu galatoomaa jazaa isinii haa kafalu. Shamarraan as jirtanii fi warreen haawwan, warreen obboleeyyan kiyyaa hundi keessanuu ulamaa'onni, warreen dargaggoota hundinuu galatoomaa isiniin ja'a. Ifaajee teessan jazaa Rabbi isinii haa kafalu. Anilleen kafaluu hin danda'u. Jazaa Rabbi isinii haa kafalu isiniin ja'a. Galatoomaa akka abbaa maatii tiyyarraa bakka bu'ee galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Wa'aleykum salaam wa rahmatullahi. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Amma namuu akka utsa akka hin sochoone. Namni hunduu utuu hin socho'in.